بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Obboleen keenya kabajamoo fi gaarii، waa hunda dura gaa assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu isin jechuu barbaanna. Tun sagantaa teenya sagantaa walqabiinsa qur'aanaati. Arras gaa sheekha keenya Sheekha Zaariidha wajjin gaa wali deebinee jira. Sheekh, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baarakallahu fiikum. Jalqaba irratti gaa yeroo teessan aarsaa gootanii asitti anuuf argamuu keessaniif hedduu takka maqaa rabbiitiin galatoomaa isin jechuu barbaanna. Rabbiin gaa umrii teessanillee umrii barakaa rabbi isin haa kennu. Inshallah, akkasii gaafii jalqaba yoo rabbi jee kallattumaan gaa gara gaafii dabarra. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa Saba'a keessatti maal jaa? قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Nabi Muhammad rabbiin jalla wa'ala ummata kaafiraa kanaan je'iini: من يرزقكم من السماوات والأرض، eenyu samii dachirraa isin nyaachisaa? Eenyu isin razaqaa? Samiirraa rooba isinii roobee dachirraa marga isinii baase? Yoo isaan deebisuu baatanillee rabbiin قل الله، kun beekamaadha, Allahi je'iini. Achiin booda rabbiin maal jeen? وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Nuti yookaan isin lamaan irraa takkumaa karaa haqaarra jira, lamaan irraa takkumaa karaa baaxilarra jira, akkana isaaniin je'iinii jeen rabbiin jalla waala. Nabi Muhammad gaa ummata kanaan akkana jeen. Amma asirratti gaafiin kaatu gaawwanni hedduu xiqqashoo nama dararee gaafii namatti ta'u, Nabi Muhammadu maa jiru jira rabbii jee ummata kaafiraa kanaan takkaa nuti takkaa isiniitu karaa haqaarra jira, akkana je'iinii jeen rabbiin. Hay, Nabi Muhammad wanni akkana je'uuf ifii isaatiif akka karaa haqaarra jiru shakkii irraa qaba. Karaa irra jiru kana maaliif akkana je'uu danda'e ni gaafii jettuutu hedduu asi ka'a. Mee waa'ee ayata kanaa bayaanoo nu gootan gaa dura salaamtaa jettanii daawwattoota keenyaa jechuun inshallah. أيها الأحباء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا يجوز لأحد أن يشك في أن الله سبحانه وتعالى يأمر النبي صلى الله عليه وسلم أو أصحابه أو من بعده من المسلمين أن يقولوا وإنا أو إياكم لعلى هدى jechutti ajajuun hin baqqa'u, nillee hin barbaachisu. Kana keessatti shakkuulleen hin barbaachisu. Dhugumatti tuni shubahaadha. Shubahaa akkanaa tana warra gartee زيغ، الذين في قلوبهم زيغ، warra qalbii isaanii keessatti haqarraa dabuun jirtu, karaa shirkii faana dha'uun yookaan karaa jallaa amantii kana keessatti naquu warra barbaadu jechuudha. Karaa jallinaa amantii tana keessa naquu yookaan karaa jallinaatu amantii tana keessa jiraa jechuu ummatatti fakkeessuu, warra munaafiqummaan qalbii isaanii keessa jirtutti fakkeessuu warra barbaadaniitu ragaalee akkanaa kana fudhatee hawaasa irratti illee fakkeessuu barbaada jechuudha. Eewa, akka namni kun shakku. Akka namni shakkee qur'aanuma rabbii kana keessa wal dhabinsaa jira yookaan immoo shakkii jira. Nabi Muhammad illee ni shakka waan himu keessatti. Subhaan Allah, sallallahu alaihi wasallam لا يليق به. Kuni gaa Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam hin malu. Rabbi illee ni shakkaa jechuu warra namarra fakkeessuu barbaadu jira jechuudha. Maaliif qubee lamaan tana fudhatanii, alif hamzaa tanaa fi waawuma tana faa أو jechuma kana faa fudhatanii jechuudha. Waan lugaa arabii hin beekneef kun irra guddinaan ifii isaaniitii warri akkas yuusayyoo beekees, warreen hin beekne, warreen lugaa kanaa fi yookaan tafsiira qur'aanaatii fi ilmii tana qaceellotti gaqqabee warreen hin baranne, gubbaarra warra baratanii ilmii xiqqoo shakkii adda addaatti fiddu, warra san barate shakkisiisuuf. Shubhaarra fiduuf. Shubaharra fiduuf, naam. Sanii fi waan akkanaa kana dubbatanii jechuudha. فهؤلاء الضلال يستدلون قوله تعالى قل من يرزقكم من السماوات والأرض وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. ربي النبي محمد ni ajajejan, mu'mintoota ni ajajejan. ألا يجزموا أنهم على الهدى، isaan akka hin murre. Nu qajeelloo irra jira jechuu akka hin murre muranii kan dubbanne sanitti isaan ajajee jedhan. وأن خصمهم في ضلال مبين. أماس فالان ثاني ور فالا ثاني جرو ور فالا ثاني تيف يخاو ور فالا ثاني جرو هندنو جلنا ظاهراتي جتشو أكا جلنا ظاهرة خيس جراني جتشو أكا مر سنت أجاجي الله ورا شبهان مرة في دوتش ورا كان فسر ورا شبهان مرة في دو. أيه. كافرا جينا مشركا جينا أكم مشركا ما جتن أكم مار ما جتن جاني ورين قرتي. مشركا رب ما بيها. ربي مشرك رب ما بيها. مؤمنا رب ما بيها. كجلور رجل كنا ودور ربين ولا ناته وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. نبي محمد جاء همورين نبي محمد أكنا مرتين جيني. ورس جل يا أولي مسلم توني برولي مريوان كان يجون كابو أباك أجلو رجل رب ما بيها. أيوة. وياك أمان نموتي ربين غلطة غلطة جاني وأنا كنا خنا شبه كنا تنا مرتي ورفقي سجراه. أيه. نتي أما أنما خراخيان يخاهو علماء ونجان خراخنا وركنا جو خراخنا الرادي بيه خرا نبي محمد كدوغادا قل على بصيرة أنا ومن اتبعني خربتي نبي محمد عليه الصلاة والسلام جئ ربين أولانا جئ ربين اتأجج سن جل ديمو قبانجا. خرا حق خنين دوغانا كغارب بيه أنساني رتين جرا نافي ورنا جل ديملين سنمر جرا خرا خي خنا نجل ديما خرا ور نجل ديما جئت نبي محمد أكنا جئ ربي نججي سنيفو خرا سن ديمو قبدنين جاني ورنا كانت شبهة كنا تنمر أماسو بربادن ور خرا ساني تكسن نمر كسو بربادن سنين كرا نبي محمد ديما يجونين بربادة. خنرا قام ديبسني رقمت ديبسان رقادا توني آية سورة 7 توني غافي في كيسا قبتي. من يرزقكم من السماء من جاء أداة استفهاماتي من جاء ربين جئيني من يرزقكم من السماء أنيو إسن نياتشس أنيو إسن أباس سمير روبو بوسي دچير رمير أدى بقلچه أنيو تغرتي كانت إسن جراتشسو جرا أنيو إسن دهنو جرا جئيني جئتي غافي دهيسي جئ ربين ولاناته غافي قده يجو akka gaafii dhiheessu ajaje. Deebisaan kana qulillaa ifumaa deebise atummaan deebisii fi qulillaa atummaan ji'in isa gabbaramuu haqa godhataa ta'e samii tana keessa samii hunda keessattii fi dachii hunda keessattis yookaan dachii tanarratti isa gabbaramuu haqa godhataa ta'eetu isin nyaachisu jira ji'i ifumaa deebisii fi maaliif isaanuu deebisaa kana malee hin qabani yoo deebisanillee kanuma deebisani kanaaf rabbiin olaanaa ta'e deebisa akkana akka nutti ajajaa jechuudha. Warreen akkana ta'e amma deebisaan kana mushriktoonni qulillaa hogguu kana ji'u anna almushrikiina laa yukhaatabuuna bihaadha mushriktoota rabbiin olaanaa ta'e kana ji'ini je'ee rabbiin ittiin ajaju. لا يخاطبون بهذا آية تنا مشركتوني وانا كنا خنان اتدبچون هنگدمو جان من يرزقكم من السماء والأرض وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. نوفي إسن كخرار رجل رب ما بيخجيني جنة akka shakkii fakkeessinee jechuu hiyyaa fi keessan kana har'a sirriidha rabbumaa beekaa jennee mushriktoota dubbachuutti rabbummaanuu nama ajajuu. Kuni aayata bifa dogoggoraatiin aayata rabbii hubachuudha tahaa jedha. Hayyee. Aayata tana keessatti wanni jiru tokkoffaan أوين أسكيس جرتوني وأوين توني بمعنى الواو كما قال أهل اللغة. المفسرين، وأكثر المفسرين أن أو هذه بمعنى الواو، أو أنتم معنا واويتي، وإنا وإياكم، إنا وإياكم معنا يجوراتي نوفي إسن معنا ما يجوتي ملي تكا يني خشك إسني متي أو أنتم معنا هدودا فتي أكما لغة عربية كيسة دبتمتي أو معنا الأجرة لأستسهلن الصعب كما قال الشاعر لأستسهلن الصعب أو أدرك المنى فمن قادت الآمال إلا لصابري. لأستسهلن الصعب بؤابه هند وانجبات هند ولافتتني لكاوة أو أدرك المنى إلى أن أدرك المنى هنقوان برباد مقصوده هي قوتي هنقان هميلتي يتي قوتي فمن قادت الآمال هميلين هنقوتمني سلاو هميلين هنقوتمني يخاهو هنقوتمتو إلا لصابر نمرت أبسي ملئ نما بؤابه هندرت أبسي هدا جرؤتن هبوكتيف ملئ هميلين هنقوتمتو في جئتي قرين شعراء warra gartee waa'ee lugaa keessatti oo udrika almunaa oo insan alif hamzumaa fi waawi ilatti fassaran sanu taasiitu noo ooyi ma'anaa waati jechuudha. Akkasuma quraana keessa bakka adda addaatti ooyi ma'anaa waatis dhuftee jirti. Ooyitu ma'anaa hedduu qabdi jechuudha. Akka lugaa arabaatti. Akka lugaa arabaatti. Amma asitti ma'anaa waawiitiin fassaramti. Ma'anaa waawiitiin fassaramti jechuudha. Hayyee. Akkana. وإنا وإياكم معنا يجوراتي أكفر رأي في نمني بروري اللغة هندنو كانت دبتني تيجو وإنا وإياكم وإنا وإياكم أي ونحن على الهدى وأنتم في الضلال معنا يجوراتي نتك أجل الرجرة وأنتم في الضلال شكين كم نتنا إسن جلنا الرجرتن جلنا زائر الرجرتن إسن وأنتم في ضلال مبين خوني وأننا حكمنا الضلال عليكم معنا يجو كبايا نتيجرتي يلنا إسنر مرتيسنا يلنا قبدني بكبر برباچست كنا يعني إبسو برباچس بكبر برباچست بكبر برباچست وني ينوف تبين وركارني ديرتي ديبسا نجبابسنا بإجازة نكننا الليلة فذكر إن نفعت الذكرى إن نفعت الذكرى تنو bakka barbaachisettii fi yeroo barbaachisee fi nama barbaachisutti himi jechuu jira. Wanni hundinuu yeroo qabdi, namatti dubbatan qabdi, bakkatti dubbatan qabdi waan ta'eef bakka barbaachisutti akkasitti ifa baasanitti himuu barbaachisa. Wa inna awiyaakum la'alaa hudan fi aw fi dalaalin mubiin jechuu maal jechuu fedheeti? Ya'ni anna almuslimiina musta'liina ala alhudaa muslimtoonni hundinuu qaceelloo irratti ol ta'anii jiran qaceelloo harkaa qaban jechuu ibsuudha. Ayanni kun zaahiriina bilhudaa qaceelloo mul'isanii jiran dirree baasanii jiran muslimtoonni kunoo qaceelloo irra jiranni salaatanni soomanan rabbi malee waan biroo cinaan waan biroon gabbaran rabbi malee yaammatan khalaas inhiraafa adda addaa hin qabanii jechuu karaa irraa dhaqu. Kana hakamti jechuu ayanni tu wa innaa oo iyyaakum la'alaa hudanii. Amma haa'ulaa أمني كان جاني وأنا كنا قرتي شكي كسي سناس ونسم فهم في ضلال مبين في ضلال مبين داخل الضلال المبين الواضح جلنا ظاهرة خيسة جراني يجو إبسورة يجو إساني تبسورة قبدي يجو عيني في كيسة وني إسين قبدي يجو أكنا أكجان تكاو ديبس خوني قامة ديبسا توكو أوي معنا واوي توقع جاني لما يفانا مو أوي معنا واوي تاتيتما جوابني مو وهذا خرج على سبيل الاستفسار خوني خراء إسان قرسيسو ديوان الرجرن أبو أصعب شيء على النفس كان جان عربني حكماني هيوني كجان أصعب شيء على النفس أي يعرف قدر نفسه جان واني لبونا ما تنرت الفاتو هدو جروتنا خيست أي يعرف قدر نفسه hanga ofii beekuu dhabuudhaatu irratti ulfaataa jira. Nama odoo hanga ofii beekee khalaas silaa waan hin taane sirraa deebi'eeti karaa qajeelloo isa sirrii qabate jechuudha. Rabbi isaatu numa beeka jechuudha. Waan jaalachuun hin barbaachifne hin jaalatu. Waan jibbuun hin barbaachifne hin jibbu. Silaa If beeke. Silaa if beeke. Ammoo silaa karaa jiddu galeessaa karaa Rabbiin olaanaa ta'etti ajaje karaa rasuulli Rabbii ibsirra deemaa jechuudha. Saniifuu kuni istibsaara jechuudha. Wahuma inni qabu takka isa garsiisu. Wa iyyaakum la'alaa hudan aw fi dalaalin. Nuu fi isin kumaatu jallina irra jira hoggaa jee nuti qajeelloo irra jirra. Isin jallina irra isin jallina irra jirtanii. وهذا على طريق المناصفة. خرا غرتي في إنصاف في الرد لالو يجو. ما اسم لا لا مي اسم ومار كقبدنو لا لا دا. في الرد لا لا كلام خيست كالرجل يقول لصاحبه أحدنا كاذب. نلمان الرهاية تقوما كجبا جاء نلمان الرهاية تقوماتو يخاون من الأم حقني أبو لمن قبو. أكس haqni abbu laman qabu takka anuma haqa qabaa takka asuma haqa qabaa haya ja'a. Odootuma haqaan qabaa beekuu jechuudha. Hoggaa inni nis dide jechuudha. Hoggaa inni nis dide. Maaliif deema? Haqa san haqa dhabuu san akka argisiisuufi baaxila inni irra jiru san garsiisuufi akkana ja'aa jedhan. Kuni akka fakkeenya saniitti waan dubbatamee jedhan. Amma kana keessatti kanaatu jira jechuun wanni jiru. Inni lammeessaadha. Kuni gaamma isa lammeessaa kana keessatti وهذا من شدة الاستبصار. أكان بدي إسان الرجل سن غرسيسو تها jechuun لغة عربي keessatti beekamaadha Quraana Rabbii keessatti. وشدة اليقين ammallee jabeenya mirkaneessuu Nabi Muhammadii fi asaabonni isaa irra jiran waan mirkaneessanii irra jiran kana gama isaaniitti isaan garsiisu jallina isaan irra jiran san akka gaariitti akkaan hubachiisu. Wa inna tawkiida godhee kan asii inna oo iyyaakum la'alaa hudan. Aywa. Tawkiida godhee gajjabeessee jechuudha. Anna saahiba al-haqqi ala al-haqqi abbaan haqaa haquma irra jiraa nuti abbaan haqaatii jechuu garsiisuudha. Isin warri jallina irra jiru immoo jallina keessa irra jirtan jechuu garsiisuudha. Fakkeenyi biroommaas yoo hagoonu taane akka gooftaan tokko yookaan gabricha isaatiin jirutti sayyinni tokko gabricha isaatiin jirutti hoggaa aarri isaatti jabeesse. Khootu ta'aal jaan nanzur ayyunaa yadribu saahibahu takka anumaas situma takka asumaan natuma. Namni tokko namaan jiru jechuudha. Takka asumaan natuma takka anumaas situma arra naafisi tokko jechuun gooftaan san gartee takkaa'uu namni gartee abbaan irra guddaadha namni gartee irra guddaa harra jabaa nama taligaasaa jala jiru saniin hogguu kana jiru humnatti illee isan geenye ka isa dhaabbachuutti illee onneetti hin qabne saniin hogguu akkas jiru anumaas situmaa jechuu beeksisuudha jedhan. وإنا أو إياكم لعلى هدنينس مخماس فكينيا خنا رد ما جن نوفي إسن تقوم هك الرجرا يجون نتي هك الرجرا يجو أدو بخنيتو أدو أك غارتك بخني جرانو إسان غرسي سورة هي يجون. وكلام يقوله من تبين له الحق دبين ما سكرتين من حقني إساف دري بهجو يجو واتضح وجزم ببطلان ما عليه خماس مريجر يجب وني نرجرتوني وني نمني صاحبني سايو بالاغاران سرجرتوني bakkan qabdu dharaan deddeema jechuu nama mureetu akkana ja'a jechuu inna o iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalin mubin kaju. Mashallah asirra gaa ma'anaan hedduudha beeta. Hedduu naam. Mee akka warri asii nu daawwachaa jiru hunillee gaa fahamuu danda'utti gabaabsine وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. مي معناه نساء جباب سنة كسل أنا منو قلت كنت فهموا دندوت مي معناه نساء كم يعجبون. شوف فان كنا. أيوة. جباب متي. وإنا أو إياكم لعلى هدى وإنا وإياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. نو في إسن تكوت حق الرجرة هجوجو أو معنا واوي تجنة. وإنا على الهدى وأنتم في الضلال الظاهر جتشودا نتهك الرجرة. Isin jallina zaahiraa keessa jirtanii isaan garsiisuudha. Waan abbaan irra jiru ta haqan taane, ta baaxilaa, ta dhara taate san isaan garsiisuudha jedhan. Kuni bifa tanaani ooyin ma'anaa waawiiti jennee malee karaa kanaan shakkii miti ibsamaa jechuudha. Jechuudha. Misaalli isaa ka biroo yoo ka idaanu taane oo fi dalaalin mubiiniin wa innaa ooyyaakum la'alaa hudaniin, amma akka nama tokko ka karaa deemu nama lama argeetii jedhan. Tokko immoo jallateeti gaggodhatee jallatee deema. Gayru mustaqiimin. Yookaan immoo karaarra mammaqaati ol goraa gaggoraa deema. Tokko immoo diriireetuma karaatti deemu san kallattiidhaan deema. Lisaan alhaaliin jara lamaan kanaa, haalli jara lamaan kanaa waan irra qajeelchu, kuni karaarraa jallataadha. Kun kara qajeelee deema, qixa sirrii deemu jira jechuu irratti qajeelchaa namni lamaan sun. Wa innaa oo iyyaakum la'alaa hudan aw fi dalaalin mubiiniin fakkeenya akkasiitti fudhachuu qabnaa jechuudha. Karaa jallinaatii fi nama karaarra hin jirree fi ka karaarra jiru waa li'anna alhaala أوضح من المقال جن، لأن قرينة الحال أوضح من المقال، عفوا، لأن قرينة الحال أوضح من الحال جن. Waan haalli bakka sanii jarri lamaan san amma fakkeenyaaf tokko ka jallatee deemu sanii fi ka qajeelee deemu san irra qajeelchuutu أوضح من المقال dubbachuu irra ifa tahee jira jechuudha. Haalli uummata saniitiis akkasitti karaa jallaa irra jiraachuun isaanii ifa waan ta'eef وإنا أو إياكم لعلى هدى jedhanii. Maasha Allah. Rabbiin olaanaa ta'e akkasitti akka ibsan Baarakallahu fiik. barsiisee jechuudha. Inshallah Rabbi isinirraa jaalatu. Yeroon tun gaan dhaabbattu yeroo nu kannamte duruun saammannee xumurre gabaabsinee gaa maanaa kana hubanne jennee yaanna. Awwiin tun maanaa shakkii osoo hin ta'in وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين jechuun dirree baasneetuma nuti haqarra jirra, isin ammoo jallina keessa jirtanii akkana jechuudha jeega sheenii adda nu baashe akkasumaan sheekh. Naam. Akkasumaan Rabbi jeega inshallah gaafiin hedduudhaatu hafelleedha, yeroo ammoo dirqama gaa yeroon waan nurraa deemtee jirtuuf akka asirra gabaabbannu dirqamnee jirra. Dhaamsa sheekarraa gaa akka gammadaa jirtan, barnoota asirraa dabraa jiru kanaas akka bu'aa guddaa irraa buufachaa jirtan, walumaanuu akka irraa buufachaa jirru gaa shakkiin qabnu. Rabbiin gaa warra irraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Sheeka keenyaas Rabbiin umrii barakaa kennuu fi akkas yoo Rabbi jedhe inshallah torbaan dhufu walitti deebina. Bakka jirtan marattuu gaa nagaya Rabbii keessa nuuf jiraadhaa isin jechuu barbaanna. هذا وبالله التوفيق والحمد لله رب العالمين. كتاب فيه ذكركم من الرحمن قد نزلا بلا.